Jecha Rabbiitiifi baaba. Walaqad calimuu dhugaa beekan saahirtoonni. Laman ishtaraahu namni falfala jala gore. Maa lahu isaaf hin taanee ni beekan. Aakhiraa keessatti. Min khalaaqin qoodni tokkolleen isaanii hin taanee ni beekan jee. Aakhiraa qooda tokko hin qabnuu ni beekan jechuudha. Gurbaa Haji Mustafaa. Haji Mustafaa jaarso. Hin dhufne? Ee. Aaya. Ammas jecha Rabbiiti. Yu'minuuna ni amanan biljibti siiritti amanan. Waxaaguuti jalliftootatti ni amanan. Umar jee jibtiin asseeru siiriidha. Xaaguunni sheyxaana jalliftoota jee. Jaabir jee xaaguunni kuhaana. Kaana yanzilu alayhim ka isaan irra buute, sheyxaani kan irra buute, kulli qabiilaa keessa tokko jira. Rasuuli jee ijtanibuu fagaadha السبع الموبقات وتربة نما لاكترا فقادا جي السبع تربة نما لاكترا فقادا قالوا نجان جي يا رسول الله يا إرقما ربي جاني مالي سين جي تربة نما لاكترا راتكو الشرك بالله ربي واقن ديسودا فالفلا نما قدو lubbuu jeesu ta Rabbi haraam godhe haqaan maletti, ribaa nyaachu, horii yatiimaa nyaachu, wattawallii dheeysuudha yawma zahfi je guyyaa saffii lolaa lolarraa dheeysuudha, waqadfu sharmuuxaan darbachu, almuhsanaati intaloo sharmuuxarraa tiifamtuu taate sharmuuxaan darbachuudha. Alghaafilaati dagattuu kataate sharmuuxa isaan jaaniin irraa dagattuu kataate, almu'minaati mu'mina kan taate jechuudha ta Rabbi dhugomse maa jette Jundub irraa odeeyfame nabi galchee haddu saahiri qixaanni saahirtoota darbatun bisayfi abaleen dhawma jee abaleen mataarraa darbuudha jeeni qixaanni saahirtoota haddiin isaanii matumarraa muruudha. Falfaloota ummata falfala matumarraa dabarsuudha jee akkasuma isaaniin male maaliif atuma kafa nagayaa kana si maraachan siiri rubbamaa takkee si dhukkubsanii mana si kaayan garaan si xiillaawe dhukkubni adda addaa sirra wali qabame haakima dheeytu noormaaliif bakka si dhukkubtu hin beekan dhukkubni immoo sirraa achi hin ka'u ibo kaan ammoo rubbamaa taqtulu siiriin tun takkee nama jeefti warubbamaa tu'athiru takkee immoo fayya nama dhorkiti takkee ni maraachiti tanaafi namuma akkasaa jiruu fedhu nama akkasaa dalagachuu fedhu nama akkasaa ilmaan horuu fedhu ilmaan sunis abbaa dhorkee ilmaan horame sun ilmaan sun abbaarraa dhorkee abbuma kan keetiyyuu akkasi godhan akkam abbaa akka ati abbaan qabaanne si godhee akka haadhan qabaanne si godhee waan akkas daddalageef jecha maallaqa namarraa fudhatee waan akkas dalageef qixaanni isaa isa motumarraa dabarsuudha kaa kunni nama qabbaneessaa ta biraan jirti hin jirtu la akka inni ilmaan sun yatiima godhuu fedheen akka inni maas jiruu namaa dhabamsiisuu fedheen namuma akkasaa jiraachuu fedhu jiruu addunyaa ni dhoorkina jee ajaa'iba waan sun Rabbiin mokorriif takka taasisa gaa takkee Rabbiin ittiin qabachiisu akka godhaniin silaa namni dhumee fagoo nama fixanii uyi qul wallaa sadi qul wallaa fi qul a'udhu lameen hedduu qaraa galgalaa ganama isin ittiin qabattu zikrii itti guddisa zikrii baay'isa zikrii baay'isa zikrii baay'isa ogu zikrii baay'iftan isin ittiin qabattu maa isin hin gootu haadha abbaa keessan illee barsiisa haa qara'an أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم galgalaa isaa qaranii ganamaa isaa qaranii خلاص siirii yugus namatti hin qabatu namni immoo wali seene wal jibbe siirii wali qorrabu jira lafa baadiyyaa tana rubbamaa takkee magaalaa keessatti illee nima jirti namni kabiiruma siirii bira deema qeessuma siirii gootu bira deema maallaqa itti kan. Achumaa wali qorrobaa oola. Warra qorrobaa bula halkan. Namni wal jibbe addunyaarra wal ciisuun fedhu. Zikrumatti guddisaa. Inni maallaqa achitti haa fixatu, kabiira haa nyaachisu. Qeessicha haa nyaachiftu isinii fi inni isiin dhayxu sunii fi inni dhaqus qeessicha haa nyaachisanii ni gabbisanii. Isin zikruma teessan itti oofaan jee. Haa maallaqa ifirra fixan isaan. Kabiirri immoo bilaashi ittiin godhuuf maallaqa irraa guurrata. Irraa guurratu. Nuti zikruma teenya itti guddisu. Guddisaa itti zikrii. Haaya. Rawaahu Tirmiziyyu. Immoo beekan yoo beeytan mataarraa dabarsa. Kabiira siirii godhu sanii fi nama naa godhi jeetti dhaqateehu. Haaya. Rawaahu Tirmiziyyu. Tirmizii odeeyse. وقال صحيح. وقال صحيح صحيح حديثني. إنه موقوف. وقال جاء الصحيح أكسيني أنه موقوف على عمر، عمر الرت موقوف تهودا. وفي صحيح البخاري. صحيح بخار كيس النجرة. عن بجالة. عن بجالة، بجالة راو ديسي جي. بن عبدة. بجالة المعبد راو دي فمي جيني. قال نجي. خطب عمر بن الخطاب. خطب نغرسي، عمر بن الخطاب نغرسي. أن اقتلوا. أن اقتلوا قتاچو نبريسي. كل ساحر. كتب بر خطبامي كتب كتب ورقاتك بيجي خيس إرقي أن اقتلوا قتاچو كل ساحر، كل ساحر تشاتي في. وساحرة. ساحر تتيس قتاجين خبير وافلفلو في خبير تتي وافلفلتو لچو قتاچو ورقا إرقي بيجي خيس akkasi gatan gaafasa ganda keessa deemanii poolisii gata har'allee silaa mootummaan poolisii itti gootee gata nurraa gatte waa garaan nu qabbanaa'e silaa dhadhaa dhuyne bara waa garaan dhadhaa nu dhugee silaa ee kaatifaa ganda keessan akkuma ol godhannu mana garreeree ammatti wal duguuganii kaan kaan maraachee, kaan kaan mana galchee, kaan garaa dibbee xiilleessanii mana kaayanii. Egaa hoggi shee Muusaa su'aala rabbi haa tolu beechi dhaqee daawaa godhee siin habiirota siiri as baasa ni jedhani jee as bahee waa ka'e kaa'uun si baadha jedhaniin eenyu fa gooteemi abolutti godhe, abolutti eenyuuf goote, aboluufis ni godhe, kana hooyi kana siirii nan godheetu isaa bira babaheetti qabatee jedhe, siirii nan godhe bira baheeti itti qabatee. Ati maaliif goote? Anjima godheetiin ooyiruu jimaa keessa kaaye, jaara duuba kaaye, wulii namni qe'ee sun ba'e jemmi ittuma qabatti jeeqa isaa qe'ee sun baba'e kanaaf itti qabatte jee. Bar gurbaan garaan xiillaa beekata ta'a. Egaa an karaan duuba karaa achi nama baasaa hin karaa bahe maaliif karaa xarafa nuu kaaye jedhe, anattuufiin kaayee miree jedhe. Akkasin mul'uu golgodhanii oo ganda san nagarree haa karaa amma kanuma beetu ganda keessan waa walitti hin ejjan waa xiqquma kabiirri mataa qaqqabe ammaas itti deebi'e karraa usaniimi silaa guyyaa sun gatanii yoo dubbiin rabbii qabbantin dhufne. Ee haddu saayiri darbatun bisayfi tana akkam gootan? Eessa keeysan haddu saayiri darbatun bisayfiin karaaniis ha haddu saayiri darbatun bisayfi yoo gatan malee nageenyi rabbiin bu'u. Saayirtoonni yoo gatame malee nageenyi rabbiin bu'u dachee tanarratti. Gandi nageen harkatu, kadalagatu nageen harkatu, kana gadatu akkas ka akaaffatu akkas iboo kan qara'u darasicha qaraatirraa galchinanii dhamaafna jedha. Ijoollee meeqa amma ijoollee gandee keessanii tan dhadhamaatee kan darasaa dhamaasanii ka tokko godhan hin jiru amma. Aboluu qabeenu naafeetu aboluu qabeenu karaa raaree ijoollee dhamaasanii hin jiran. Hawa kabiirota firraa gata. Kabiirota siirii bakka firraatti godhaa jiran. Haaya. Eh? Maal? Qarxaasni fi siiriin nooma takka haruma tokko. Haaya. قال. قال جee. فقتلنا. فقتلنا نجيب جee. ثلاثة. ثلاثة سواهر. ثلاثة سواحر. Saayirtoota sadii ilaal gurguddaa kan warra nyaatee quufe kan warra qaliixaa xurii kan sadi akkasi ganneet warra qandii diratee waa cufacha keessa guuree yaa'uun kana yaa lafee fooniiti bar yaa kitaaba siiriichi keessa kaan imaamata xuraawaa tokkochi keessa kaan kaan gulul akkana maratee deema lafee foonii lafee foonii egaa qandii egaa qandii tokko. Kabiira siiriyoo qandii sun keessa waan jiru, qandii sun keessa wanni akka rifeensaati numa jira. Wallahi balaa kanaa takka wanni akka rifeensaati jira, wanni akka bilaa duguutuu achi keessa jira. Lafee foonii tana waggaa guuru hojii guuree keessatti akkana achi keessa bookeen irraa yaatti wali ciinceeffate, wallahi ciincaawaan godhu kana akka wayii beeka jedhanitti yaani bara siirii numa beekannini. Warra akkasii ciinceeffate sun meeqaan tab sadiifaa akkasii gannee walirra fakkeenya jedhanii bar gaafas zamana Umar bin Khattaab akkasii bitee Rabbi qabbanti buuteef qabbana walii buusa. Haaya, isin warri qaree sodaattuudha maal haaya. وصح. Ee, dhiirana garrammai. ذهب الناس وبقي الناس ناس jedhan. Amma namni deemeeti waanuma nama fakkaataa takka yaa'u jira jedhan. Darasaan dur lubbuu qabdi bar. Olkaa fudhannee nuti gaafa keenyaas gaafa nuti qaraanu san waa fagoollee maqanti dheen gadduma roobammaati. Olkaa haa akkam godhanna? Amman takkaa kan nu qaranna. Olkaa akkasi firra keenyeeti nu 10 faa taane suufiyyaa gaafas qaceellotti hidda lafa qabatee jira. Suuficha ganda ganda nuti itti qaraanu sun dhufee chii dibbee cafaqee beera wali qabatee ee jiru. Akkasumas itti ol seenne kun itti akkasitti dhawaa ta'an olkaa ol seenne dhaabdu moo hin dhaabdu jenne, dibbee isaa akkasumas dhaaba. Duuba ani warra kanaan na yaammate malee ani feefee hin dhufee uma jaala lafarra shossorraqee. Hin beeknu seefee ni dhaabdu moo hin dhaabdu, ni hin dhaabu. Haatee deemtu gandoota irraa deemtu ni hin deeman. Aboon darasaa Sheekh Musaa na dhiiftu hiikaani, darasaa Sheekh Musaa inni anni sodaatee gaafa dura. Darasaan Sheekh Musaa na dhiiftu hiikaa jedhoo wallah. Akkasi sodaachifnee gaafa dura. Amma isin teessanii TikTok alaaquu malee faayidaa qabdati. Ayyoo teessan kabiirri maraache, abbaa keessan kabiirri siiriin dhamaase. Isin TikTok malaaquu malee mee maal gandarraa mee maal ganda tolchitan? Gandatti dhalattu mee maal xaartanii jirtan? Abbaan keessan dalakaafachuu wallaalee hin jiru. Abbaa keessan mana galchanii meeqaan ta'u? Meeqaan ta'u abbaan keessan waan biraan qabu, abbaan keessan bifa namaa qabaa garii. Akka tokko goggodhanii jiran isaa hirtoonni ganda keessan tolchaa. Dhorkaa waan akkasii irraa qabaa maal jettan? Warra akkasii gatuuf gataa jechuun jiraa kitaabaa jaa. Ittiin gaafatamnu. Eenyu si gaafata? Namni moo Rabbi? Rabbiin si gaafata. Ajiritti hirkatta. Namni immoo si gaafachuun oolu tan namarran kaayyate. Aboo, dubbiin qabsoodhaa bara. Nam meeqa maraachuu jiranii, nam meeqa gatu jiranii, fidaa ta'a waan akkanaa kana ganda tolcha. Ganda xaliilcha. Fidaa ta'a ifkanna. Haaya. Tole, ani isinii hime, abboottii teesse juguma na galchanii abboottii isin jala gatan isiniif deemti maas booda deebite. Saayirtoonni ammaati amma ganda keessatti. Mucaa darasaa tokko amma kana akkanuma numa deddeemuu jira hin qara'u. Akkanuma oofan. Abbaa isaa akkas godhan. Aayyoo isaa akkas godhan. Haadhaa fi abbaa gargar oofan. Abbaan dalagachuu wallaale numa deddeema. Amma akkas isin godhan eedanii kabiira ganda kana ni beeytan moo hin beeytan? Kabiirri kun siiri godhaa gandatti hin beeytani? Duba hoo? Haa, gandarraa qaba. Namni gandarraa qabu hin jiru isin maleedha. Jejjeeran gumaa namni gaafatan. Haa, hin beeku ani oofadha. وصح. Awoo Ahmad. Awoo nama hin beektu ati ganda keessa suuqa. Haaya, dantaan teessanii fidhiisaa qa. Haa, isin dhamaasanii. Hayyee. وصح عن حفصة. Maal jette? وصح ji. وصح عن حفصة. وصح ragga'ee odeeffame. رضي الله عنها. Bar garaan na gubataafin akkana jaa. Bar nam meeqa kan dhamaasanii mana galchanii jira, bar garaan na gubate wallaahi. Silaa namni fidaa tokko uummata isa walirra baasee fidaa ta'ee haa hidhamu. وصح ragga'e عن حفصة Hafsaarraa ragga'e. رضي الله عنها. Rabbi irraa haa jaalatu. أنها أمرت. أنها isiin. أمرت. أمرت ni ajajje. بقتل جارية. بقتل جارية لها gabrittii isii jeesutti ajajje. سحرتها. Ta siirii isi dalayte laa siiritti gooteemi siirii godhuu beeynaan ajjeesaa uumetteen gusuma gabbaasanii ajjeesa. Habiira siiriitiif hirrifatina. Warra siirii godhuuf hirrifatina. Haaya, achitti bo. فقتلت. فقتلت ajjeefamte, Rabbi isaan haa fixu. فكذلك. Maal jette? وكذلك. وكذلك akkasumatti. صح عن جندب. صح raggee عن جندب، جندب irraa raggee. قال أحمد. قال أحمد، أحمد ni je. عن ثلاثة. Nam sadii irraa odeeyfame. من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. Sahaabota rasuulaa irraa kan tahan akkasi kun hojjedhaa bihaa darsii jabduu qaraatan isinarra nama onnee qabu yoo taatan ganda keessan tolchuuf yaada. Ha haya hattiyaanu. بسم الله الرحمن الرحيم. Mee sudura eegale yaa faaje shariinni keessan harree isaaf Lugak. Haya. Awoo bita bitatte irraa qabe. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. صلى الله عليه وسلم. هايا. ومن السنة. Irraa baasuudha.